Biyyi saboota sablammootaa fi uummattoota aadaa seenaa duudhaa afaanii fi seenaa mataa isaanii qaban hedduu hammattee jirtu Itoophiyaan seenaa ishee keessatti mootota dhufanii darbaniin hacuuccaa walqixxummaa dhabuu lammiilee misoomaaf xiyyeeffannoo dhabuu hooggantoota yeroo sana aadaan sabootaa ija tokkoon ilaalamuu dhabuu fi gareen aangoo harkatti galfate qofti kan irraa fayyadamee fi saboonni cunqurfamoon waggoota dheeraaf dhiibbaa jala akka turan seenaatu ragaadha. Sirnoonni darban akka fedhii isaanii nama ajajuu fi karaa ofii fedhan malee namni kamuu hiree isaa akka ofiin murteeffatu waan hin barbaanneef saboonni Itoophiyaa keessatti humna jabaa qabu jedhaman dirqamaan lafa qabeenyaa fi aadaa isaan irraa dhiibamaniiru. Namoonni mirgaa fi walqixxummaaf qabsaa'an hedduunis sababa kanaan sirna darbeen ukkaanfamanii kunneen lubbuu isaanii dhabanis danuudha. Hundaa ol ammoo saboonni aadaa, seenaa, afaan, duudhaa fi eenyummaa isaanii akkaan jaalatan dirqamaan harkaa laafee osoo hin jaalatiin aadaa, afaan, seenaa fi ilaalcha warra olaantummaa fedhaniin akka waamaman godhamaniiru. Itoophiyaa keessatti saboonni fi sablammoonni sirnaan ukkaanfamanii aadaa, seenaa, duudhaa, qabeenyii fi amantiin isaanii harkaa laafee akka kan ormaatti hirkatan ta'an jiraatanillee uummanni Oromoo akka bal'ina lafaa baay'ina uummataa aadaa boonsaa qabuu fi sirna isaatti fayyadamee jiraatu qabutti bittaa alagaa waggoota hedduuf irra tureen ba'ee akka hin mul'anne ta'aniiru. Dhiibbaan daangaa darbee sirnaan irratti fe'amus biyyoota har'a dimokiraasii lafa qabsiifne jedhanii dhaadataniifuu Oromoon waan gumaache qaba. Akka hayyoonni jedhanitti uummanni Oromoo uummata hortee kuush ta'e bara hedduu dura naannawaa jiraataa ture maratti jireenya ofii fooyyessuuf shaakala taasisuudhaan addunyaa kanaafuu bu'aa qaroomaa buuseera jedha. Haaluma wal fakkaatuun qaroomni uummanni kun addunyaa kanaaf buuse keessaa inni guddaan sirna gadaa Oromooti. Sirni kun waan hedduu of keessatti hammatee kan jirudha. Sirni gadaa Oromoo haala waliigala bulchiinsa oolii fi bulii uummata Oromoo kan murteessuu fi waggoota hedduu kan turedha. Hayyoonni garaagaraa akka himanitti sirni gadaa Oromoo kun tiksituu gama maraa uummata bal'aa Oromoo akka ta'e mirkaneessu. Uummatichi bifa ijaaramee fi eegumsa gahaa godhateen gurmaa'ee ofii fi biyya isaas eeggata. Akkasumallee sonaawwan qabeenya aadaa fi amantiis kan tikfaman sirna gadaa kanaanii jedhu. Haaluma kanaan bulchiinsi sirna gadaa Oromoo kun seerota adda addaas ni baasa. Seeronni ba'an kunneen ammoo dirqamaa fi mirga giddu galeeffachuun qaama mirga qabuu fi mirgi isaallee akka eegamu qaamni dirqamni itti kennames dirqama isaa aadaan akka raawwatuu fi imaanaa isaas galmaan akka ga'u ta'a. Seeronni sirna gadaa keessatti tumamanis seera waaqaa fi lafaa, seera malkaa fi lagaa, seera ilmaa fi intala, seera gadaa fi qaalluu, seera daa'immanii fi ijoollee akkasumas seerota birooti. Uummanni Oromoo ganamaa eegalee aadaa, duudhaa, seenaa, afaanii fi eenyummaasaa adeemsa ittiin wal bulchuu qabaatus hundaa ol ammoo sirni jabaan hawaasa bal'aa gaaddisa tokko jalatti walitti qabuun guyyaa dhalatee jalqabee hanga dulloomee du'utti ittiin jiraatuu fi ittiinis wal bulchuu sirni gadaa ammoo kennaa guddaa eenyuyyuu hin qabnedha. Sirnoonni dhufanii darban garuu aadaa, seenaa, duudhaa Oromoo micciiranii harkaa baasuus ga'aniiru. Kutaalee tokko tokko keessatti laaffisanis gosti Oromoo Booranaa fi Gujii wallaansoo sirnaa mara dandamatee sirnaa fi aadaa isaa osoo hin gadi hin dhiisin itti cichee har'aan gaateera. Sirni gadaa bakkeewwan tokko tokkotti dhiibbaa bulchiinsaa, dhiibbaa amantii fi gabroonfattoota saboonni kaan akka jiraatan qofa osoo hin taane maqaan isaanii iyyuu akka dhaamu hin barbaanneen dagatamus hawaasni Booranaa fi Gujii har'as jiruuf jireenyi isaa sirna gadaan ala baheen geggeeffamu. Osoo sirnoonni dhufaa darbaa biyya kana kutaa fi lagaan qoodanii garaagarummaa sabootaan daldalan xiyyeeffannoo kennanii fi jiru ta'e sirni gadaa Oromoo bira darbee addunyaa kanaafuu furmaata ta'a jedhu hayyoonni. Oromoon Booranaa qarooma barnoota ammayyaa caalu kana kunuunsee dhaloota barsiisee ittiin jiraatee walis jiraachisaa itti cichee har'aan ga'uun deeggarsa alaa qabaatee osoo hin taane wanti ofii nama marartii isa jedhu sana waan qalbeeffateefi. Bulchitoonni dabareen wal jijjiiraa fedhii fi dantaa isaaniif qofa ciisa dhaban garuu aadaa fi sirna jabaa uummanni Oromoo qabu kana osoo addunyaatti beeksisuu qabanii ukkaamsanii dhoksuun inumaa akka dhaloonni dagatuufuu wanti hin godhamin hin jiru. Gaafa dhiibbaan jabaatee gochaan obsa fixachiisaan raawwatamu eegalu garuu qabsoo hadhaawaa ilmaan Oromoo kallattii hundaan gaggeessaniin kan hunda walqixa garaa ciibse ta'uu baatus jijjiiramni lammiileen aadaa, afaan, seenaa fi sirna isaaniin boonaa mataa ol qabatanii akka deeman godhu mul'ate. Waggoota lakkaa'amuuf nama rakkisuuf sirna jabaa kana qabatee kan ture Oromoon duudhaan isaa osoo bahee hin mul'atin dhiibbaa alagaan ukkaanfamee turus waggoota arfan darban garuu tattaaffii hooggantoota jijjiiramaa qabsoo ilmaan Oromoo baallii fudhataniin sirni gadaa bahee akka mul'atuuf hojiin hojjetame hanga sirni gadaa UNESCOtti galmeessisuu gaheera. Waggoota hedduuf aadaa, sirnaa fi duudhaa isaa irraa osoo hin sharafamin walirraa dhaalaa kan har'a gahe hawaasni Oromoo Booranaa sirna bulchiinsaa galma aadaa tokkollee ijaaree duudhaa isaa kana akka labata
ittaanuuf dabarsu qaamni isa tumsus ta'ee karaa isa qajeelchuu hin arganne. Hoggansa jechuun jaalala hawaasaa gonfatee gaaffii uummataaf deebii kennee ilaameen mari'atee kan rakkoo furu yoo ta'e biyya diinagdee hawaasummaa siyaasaa fi misoomaan ijaaruun baay'een ulfaatu. Aadaa fi duudhaa sabootaa kan ganamaas kabajanii lammiileen hundi garaagarummaa keessatti tokkummaan boqoo ol qabatanii akka deemaniif gireeggaruun ammoo hawaasa hawwii fi ga'umsa bahee mul'achuu qabu utubanii nagaan jiraachisuudha. Kanuma bu'uura godhachuun gaaffii Oromoo Booranaa galma abbaa gadaa ijaaruu waggoota hedduu lakkoofsise deebisuun bulchitoota darbe biratti dhageetti dhabus bara darbe garuu uummata bishaan yoo gaafatan aannan nama obaasuu Oromoo Booranaa waliin mari'achuuf carraa kan argatan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hawaasa waggoota dheeraaf barnoota ammayyaa malee seera tumee heera barsiisee dhiibbaa kamuu dandamatee duudhaa isaa tikfatee har'aan ga'e kana waliin yoo mari'atanitti addunyaa irratti waggaa 500 ol uummata gadaatti bulee arguun hin ulfaataa jedhanii. Addunyaa keessatti waggaa 500 ol osoo walirraan citin abbootii gadaa seeraan ka'aa gadaatiin uummata bulaa ture Itoophiyaatti osoo hin taane addunyaatti argachuu hin dandeessan. Hin jiru wanta akkasii. Waan adda ta'e isinirraa barannee jirra. Har'annee galma kana galuuf osoo dhufaa jirru waggaa 21 booda nama abbaa gadaa ta'u wal barree galle. Oromoon bu'aa irraa barachuu qaba, laphee irraa barachuu qaba. Waggaa 21 booda nama abbaa gadaa ta'u har'a qopheessuu dhiisaati waggaa dhufu nama biyya geggeessu qopheessuu hin dandeenyutti. Isa sirnoonni darban nama duudhaa isaa leellisuu dhiibaa isa afaansaan dubbachuu barbaadu kaamsaa isa sirnaaf quuqamu aangoo fi humna qabuun gidirsaa barootaaf jiraate ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed aadaan saba bal'aa kana bahee akka mul'atu sirni Oromoo jabaan sirni gadaa qorannoon utubamee akka addunyaatti beekamuuf galma abbaa gadaa godina Booranaa magaalaa Yaaballootti akka ijaaramuuf waadaa galaniiru. Akka kanaan duraa miti mootummaan federaalaa dhufee hirmaatee jira hin beektu. Mootummaan naannoo hirmaatee jira. Namoonni dhufan gammadanii eebba keessan gammachuu keessan arganii deebi'anii gammachuu uummata keenyaa nutti himanii jiru. Eega UNESCOon sirna kana aadaa kana sadarkaa sanatti kabajamuu qaba jedhee galmeesse kana booddee dhaloota barsiisuu bal'ifachuu bakka hundatti akka maalummaan saboota gochuun hojii keenya ta'a jechuudha. Seenaa bulchitoota biyya kanaa keessatti kan hin baramin ta'uu baatus uummata aadaa seenaa afaanii fi duudhaa isaa kunuunfatee dhaloota dhaalchisu tumsuu caalaa kan nama gammachiisu hin jiru jechuun kitaaba ida'amuu seenaa siyaasa diinagdee hawaasummaa fi gufuuwwan biyyattii akka hin guddanne godhan of keessatti qabate kitaaba ida'amuu ofumaaf barreessuun maxxansiisanii gurgurtaa kitaabichaarraa galii argamuun galma abbaa gadaa magaalaa Yaaballootti akka ijaaramuufis baasiisaa walakkaa akka danda'an waadaa galuun isaaniis yaadannoo yeroo dhiyootiin. Galma aadaa gaafattanii jirtu. Galma aadaa asitti akka ijaaramu hin barbaanna jettaniittu asii bulchaa godinaa wajjin dubbadheen ture maallaqa amma ta'e uummanni buufatee jira naan jedhee jira. Hundi keessan akka yaadattan matsaafni ida'amuu anaan qophaa'u malee gatiinsaa guutummaan guutuutti ummataaf kan oolu waan ta'eef walakkaa baasiisaa asin hin baastu walakkaa gurgurtaa matsaafa ida'amuu irraa gooneetu galma aadaa asitti ijaarraa jechuudha. Maaliif walakkaa gochuun barbaachise? Galmi aadaa seenaa guddaa waan qabuuf qofaa koo ijaarsisee qofaa koo booluun barbaadu waliin ijaaree waliin boonyaa jechuudha.
Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas tumsa piroojeektichaaf akka dhaabbatan himanii turani. Mammaaksa Oromoo kan dubbatan hafuurra kan dhalchan baduu wayya jedhamu qabatanii waadaa galan guutuuf imaanaa ofii sirnaan baachuu akka ta'e cimsanii kan beekan Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed ijaarsa galma abbaa gadaa kubii curraa jalqabsiisuuf jila giifti duree Zinaash Taayachoon durfamuun eegalchiisaniiru. Wayita keessummoonni kun achi ga'anis hawaasni naannichaa abbootiin gadaa jaarsoliin biyyaa fi haadholiin siiqqee gammachuun akka aadaatti simataniiru. Waadaa Dr. Abiy haqaan uummataaf galan guutuuf ammoo jilli giifti duree Zinaash Taayachoo pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo dabalate godina Booranaa magaalaa Yaaballootti ijaarsa galma abbaa gadaa kubii curraaf dhagaa bu'uuraa kaa'uun ijaarsa isaas jalqabsiisaniiru. Waggoota hedduuf dhiibbaa sirnaatiin kan miidhamee fi osoo alagaaf harka hin laatiin sirna gadaa kunuunsee har'aan kan ga'e Oromoon Booranaa sababa bulchiinsonni darban xiyyeeffannoo kennaniin hojjanneef akka godinichaatti gaaffiiwwan misoomaawwan bu'uuraa biroo jiraatan illee seenaa, aadaa, duudhaa fi safuun uummata Oromoo ganamaa akka hin banne kunuunsee dhalootaa dhalootatti dabarsuuf tattaaffiin godhamaa jiru Oromoo kutaa biraatiifuu fakkeenya ta'aa jira. Ministeerri Muummee Dr. Abiy Ahmed waggaa darbee yeroo achi imalanittis sanuma dhugaa bahaniiru. Oromoon Boorana irraa barachuu qaba, laphee irraa barachuu qaba. Waggaa 21 booda nama abbaa gadaa ta'u har'a qopheessuu dhiisaati waggaa dhufu nama biyya geggeessu qopheessuu hin dandeenyetti. Gaaffii uummataa baroota hedduu lakkoofsisee fi yeroo dhiyoo mootummaa jijjiiramaan xiyyeeffannoon kennameef kana fiixaan baasuuf ammoo Oromiyaa bakkeewwan garaagaraatti hojii dhaloota qaruu jajjabeessuuf hojjechaa kan jiran pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi giifti duree Zinaash Taayachoo ijaarsa galma abbaa gadaa kubii curraaf dhagaa bu'uuraa kaa'uun hojii isaas eegalchiisaniiru. Hawaasni naannoos gaaffii waggoota dheeraa tureef deebii argachuun akka isaan gammachiise himu. Uummati Boorana gaaffii tana gaafalle galmi nu ijaaramuuti waan jedhaatiin galma kan argachuun kenna galmi kun nu ijaarama jalqabame baay'ee gammanne jirraa jedha. Mootummaa ammoo galme tanallee galmi kan nu ijaare isallee mootummaa badhaadhinna baay'ee galatoonfannee jirraa. Seenaa keessatti gadaan aadaa Booranaati, aadaa Oromooti, mani aadaa, galmi aadaa handhuura Booranaatti, fuula Booranaatti, handhuura Oromootti Yaaballoo keessa ijaaramuun guddoo na gammachiiftee seenaa dhuguma waan addaati gadaa kan keessatti bara kan keessatti wanni kana fuula kana ta'uu baay'ee na gammachiise guddoo irra gammati. Harri mura akkasuma furate mootummaan kennu fure waan sun harri irra dhumne irratti hirmaachuu kenna baay'ee guddoo gammachuun guddaan na dhagahamedha. Baay'ee guddoo gammadee. Akkanumaan sila yaada keenya cufgise cuf yoo akkanum yaadi keenya dhagaame mootummaan keenya yaada keenya dhagaa'e mirga bitaan lafti ta'e nagaa taate qotteen tokko jiraachuu baatte qottee tokko malee yaadama tokko malee sa'aatii cuf yoo akkan fedhiin keenya nu guutamte akka malee gammadaa ammallee bulchaa keenyallee biyyitti bulchu guddoo waan kan inni nu midhaasuuf nu yaaduuf tattaaffachuuf guddoo gammadeedha. Guddoo handhuuraadaa tawaggaa 150 gaaf gitu bitaallee sirna kan hin dhiisin aadaa tan hin lakkisin qabateetiin uummata waliin jiraataa ture jabeessaa ture. So galmi aadaa kun akkuma seenaalleetti akkuma dhugaalleetti silaa dursa armaa kennamu qaba ture. Hataatuuti waareen fulaatti galtee mi'ooftiidha Booranni guyyaa har'aa galma kana jalqabsiisuuf sagantaan isaa kan fakkaatu qophaa'ee jira. Ijaarsa galma abbaa gadaa kubii curraa haara jalqabsiisan kana wal qabatee gammachuu guddaan nu dhagahame. Gaaffii uummata yeroo dheeraa ture yeroo adda addaa uummatiin gaafata. Kanirra ka'ee haaluma kabajama muummee ministeera keenyaa waadaa yeroo harma dhufanitti uummata galaniini har'i immoo dhufanii ijaarsa kan jalnuu qabsiisanii jiranii baay'ee itti gammannee waan akka malee tansaati uummatillee gammachuu guddaa qaba. Kanaaf rakkoo uummata akka laalanii furuun waan guddoo tansaati. Humna qabeenyaa fi beekumsa qabaniinis tumsuun piroojeektii aadaa Oromoo Itoophiyaa irra darbee addunyaatti beeksisuuf deeggaruuf harka isaanii kan hin deeffanne ta'uu dubbatu. Bulchaan godina Booranaa obbo Guyyoo Galgaloos gaaffiin ijaarsa galma abbaa gadaa amma ijaarsi isaa jalqabe kun waggoota 10 ol kan ga'e ta'uu himuun gaaffii waggoota dheeraa deebisuuf hooggantoonni waadaa galan milkeessuuf imala gara uummataa aadaa fi seenaa isaa jaalatu Booranatti baga nagaan dhuftanii jedhaniini. Yeroo dheeraa galma aadaa
kana ganna kudhanii ol gaafatamaa ture. Mootummaan naannoo Oromiyaas xiyyeeffannoo guddaa kenne guyyaa tokko wanni kun akka inni milkaa'u abdii nuu kenna ture. Kabajamoo pirezidaantiin keenya yeroo as dhufu hunda gurra isaatti himna inuu taatiidha. Kabajamoo muummeen ministeeraa keenya hoggaa Dabrees yoo dhufu innis guyyaa sun waada gale waadaan sun milkaa'ee guyyaa har'aa giifti dureen ta'een adda Zinaash Tayyaachoo kabajamoo pirezidaantiin keenya waada gaafas galan dhugoomsuu waan dhuftaniif baga gammannee baga waliin gammannee baay'ee sagantaa. Sirni gadaa dimokiraasii jabaa karooma ammayyaafuu qajeelcha ta'uu beektanii waan nu tumsitaniif ulfaadhaas jedhanii. Gadaan gadaa yoo galgaloo jalqabe gadaan hojii oolee bonee jalqabe guyyaa sun irraa kaafnee abbaa gadaa amma jiru yoo irreenni 71 keessoo ganni 8 yoo baay'istu baay'ee guddaa jechuudha. Sirni gadaa keessatti ganni 8 dabartee dirqiidhaan ganni 9ffaa humnaan dabruu hin dandeettu. Wayin naafette yookaan hin dandeenye gan 7 sirra fuudhanii sirni gadaa sirni tumamee mallattoo dimokiraasii, mallattoo ammayyummaa, mallattoo qaroominaa, mallattoo aangoon jaalalaaf kabajaaf beekumsaan itti dabar malee ajjeesanii cabsanii itti walirra fuudhanii miti jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaan Itoophiyaa jiru hundi keenya ilmaan abbaa gadaati. Ilmaan abbaa gadaatiif ammoo galma barbaachisa. Galmi nu barbaachisu waan nu kennitaniif maqaa kiyyaaf maqaa uummata godina Booranaa hunda sablammii keenya hunda dabalatee Oromoo asirtuu hunda dabalatee galata guddaa sanii galchuu barbaada. Godoo abbaatu dongorataa akkuma Oromoon jedhu milkaa'ina xumura piroojeektichaaf ammoo hawaasni abbootiin qabeenyaa qaamoleen mootummaa fi miti mootummaas deeggarsa barbaachisu kamiyyuu gochuun isaan biraa akka dhaabatan waamicha godhaniiru. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo hawaasa aadaa boonsaa qabu kunuunsee sirna gadaa barnoota keessallee galuun dhaloonni naamusa qajeelummaa fi seera ganamaa akka baratuuf gumaachee nus waan qabnuun tumsuuf dhufnee jedhan. Kabajamaa uummata Booranaa. Kaleessa kabajamaan pirezidaantiin keenya giiftii duree wajjin as dhufna jedhanii waliin deemna gaaf jedhan biiroon barnoota Oromiyaa hangafa keenya uummata Booranaa bira gaafa deemu harka duwwaan deemu jennee maneejimentii keenya mari'annee waa qabnee dhufne waan guddaa muti. Bulchaa jabaa qabdu bulchaa jabaa guyyoon barataa koo ture guyyoon akkas naan jedhe. Misoomni misooma caalu sammuu namaa misoomsudha jedhee uummanni Booranaa barnoota irratti guddaa hojjetaa jira. Kanaaf badhaasa barnoota isaanii akka deeggaran qarshii miliyoona 4 gargaarsa qabnee dhufnee jecha. Giifti duree Zinaash Tayyaachoo aadaa keessummaa simachuu Oromoo Booranaa qabuun simannaan nuuf taasiftaniif galatoomaa jechuun aadaa hawaasaa akka godinichaatti osoo hin sharafamin jiru dinqisiifachaa xumura galmichaa fi xiyyeeffatamee hojjetamaa firii isaa arguunis hawwii keenyaa jedhan. መሀሉን አቀባበላችሁን ፍቅራችሁን ሳይ በጣም የተደሰቱት በጣም የማመሰግነው በበጎ ነገር ነው የተገናኘ ነው። ስምና ፊ ከበኝ ኬሰን ነማ ቦንሳ አኒሲ ገመዴራ ኡርፋዳ ዋን ጋሪዳን ዴብኔ ወለርጊና ሆጂዬ ገለሜ ደፌጥ ሙራሜ ፍሪ ቡሴ ተጃጅላፍ አከኦሉ አዊ ፊ ገመቾ ከኑፍተው አብደና Sirna gadaa dhaloota dhaalchisuun ejjannoo mootummaatti kan jedhan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa galmi abbaa gadaa iddoo itti walga'an qofaa osoo hin taane turizimii biyya keessaa fi biyyoota alaarra darbee addunyaatti akka beekamu gochuuf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoon hojjechaa jiraachuu simanii. Har'a asitti kan ijaarsaa jalqabsiisnu kun giddugalli aadaa kun abbaa gadaadhaaf teessoo yookaan iddoo walga'ii qofa osoo hin taane iddoo qorannoof qo'annoo akka ta'uu danda'u. Hambaaleen adda addaa iddootti walitti qabaman akka ta'an gochuudhaaf yaadameeti kan qophaa'ee kun yeroo gabaabaa keessatti ijaaramee akka xumuramu abdii guddaan qaba. Xumuramuu qofa osoo hin taane immoo ardaaleen jilaa godina Booranaa keessatti argaman kallattii adda addaatiin argaman jala jalaa misoomaa iddoo namni itti dhaqee qoratu irraa baratu irraa hubatu akka ta'uuf xiyyeeffannee kallattii maraan hojjechuun irra jiraata isaafis cimnee akka hojjennu carraa kanaan
isiniif mirkaneessuun barbaada. Murtoon sirna gadaan kennamaa ture akka mana murtiitti ta'ee akka tajaajilus kaasan Pireezidaanti Shimallis. Aadaan aadaa dhugaa barbaadu sirna gadaa keessa jiru mana murtii keenya keessa akka galee hojiitti hiikamu mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee mana murtii keessattis akka hammatamu taasisee jira. Sirna gadaa dhaloota dhaalchisuun galma abbaa gadaa qofaa ijaaruun osoo hin taane ardaalee jilaa hafan kunuunsuun wayyoomsuufis kan hojjetamu ta'us dubbataniiru. Giddugalli aadaa abbaa gadaa kan godina Booranaatti ijaaramu kana muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed Looreetni nagaa addunyaa yeroo darbe dhufanii asitti waadaa galan haala kanaan dhagaa bu'uuraa giifti duree keenyaan nu kaa'amuu isaatiif baay'ee gammannee guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun ni barbaada. Sirna gadaa akkasumatti kan goda keessatti ittiin haasofnu ittiin dubbannu qofa osoo hin taane kan ittiin jiraannu ta'uu qabaa jedhee mootummaan jijjiiramaa keenya waggaa darbe qofa sirni gadaa sirna barnoota keessatti hammatamee ijoolleen hundumtuu sirna gadaa akka barattu to isaan utubamtee ijaaramtee akka baatu godhee jira. Misoomawwan bu'uuraa gaaffii uummataa ta'anis adeemsaan furamuu akka qaban dhaamaniin xumura irrattis hooggantoota kanneeniif kennaawwan garaagaraa kennameera. Hojiin aadaa kunuunsuu bu'uuraalee misoomaa babal'isuu mana barnootaa ijaaruu barnoota lammii hundaan ga'uu akka biyyaatti eegalee garee lammiileetti abdii horeera. Irra caalaan immoo hawaasa waggoota hedduu fi barnoota dhabuun ijoollee ofii hanga barbaade barsiifachuun rakkoo itti ta'ee deeggaruun ammoo hundaa ol boqonnaa sammuu fi gammachuu dhalootaati. Kutaalee Oromiyaa bakkeewwan garaagaraatti mootummaan naannoo Oromiyaa manneen barnootaa ijaaruun barnoota qulqullina qabu lammii hundaan ga'uuf cimsee hojjechaa kan jiru ta'us ijaarsi manneen barnootaa giifti duree Zinaash Taayachoon ijaaramaa jiran ammoo rakkoo hedduun akka furu abdatameera. Hawaasni naannoo gammoojjii bu'uuraalee misoomaa dhabuun barattoonni sababa manneen barnootaa dhabuun barnoota isaanii addaan kutuuf dirqaman keessaa ammoo aanaan surroo barguddaa ishee tokko. Lafa seenaa guddaa qabduu fi sirna nama nyaataa dargiin ajjeechaa suukanneessaan namoota dhibbaan lakkaa'aman irratti raawwate godina Gujii lixaa aanaa surroo barguddaatti manni barumsaa sadarkaa lammaffaa giifti duree Zinaash Taayachoon birrii miiliyoona 20 ijaarames eebbifameera. Jilli giifti duree Zinaash Taayachoo Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa fi hoogganaa biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoon durfamu godina Gujii lixaa aanaa surroo barguddaatti mana barumsaa sadarkaa lammaffaa ifa surroo barguddaa waajjira giifti dureen ijaarame eebbise. Sirna eebbaa kanarratti aangawoonni mootummaa abbootiin gadaa fi jiraattonni naannichaas argamaniiru. Hawaasni jaalalaa fi kabajaa adeeffatee Oromoon Gujii yooyyaa jechuun keessummaa kabajaan isaanitti dhufe simatanii. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa giifti dureen ijaarame kun kutaa kompiitaraa, kutaa yaalii barnootaa, mana dubbisaa dabalatee dareewwan barnootaa 26 kan qabuu fi yeroo ammaa kanatti barattoota kutaa 9 hanga 12 jiran 1,039 barsiisaa akka jiru. Itti gaafatamaa waajjira barnootaa godina Gujii lixaa obbo Gammadee Roobaarraa odeeffanneerra. Bakka manni barumsaa amma bifa ammayyaan giifti dureen ijaarame kanatti kana dura sababii hanqina daree barnootaan barattoonni hedduun barnoota akka addaan kutanii fi qulqullina barnootaa milkeessuuf illee danqaa akka tures himaniiru. Maatiin barattootaa fi jiraattonni naannichaa dubbisnes kana dura hanqina mana barumsaa sadarkaa lammaffaatiin baasii guddaan saaxilamuun alatti barattoonni lafa fagoo deemuun akka rakkataa turanii fi keessumaa ijoolleen shamarranii heeruma umurii maleef saaxilamaa turuu dubbatanii. Ijoolleen qaraa barattee addaan kuttee lafa dhibii dabarfanii galfatuu dadhabanii ka hatte ka heerumaan hafan amma ka ilmee qabanulle waan lafa gabaadduutti barumsi banameef ka ilmee 2-3 dhalaniiranu ka garduri barumsi odduun kuffifamee hafaniiranu duuchaa nama baratanii haala gaarii baratiisa jiran. Kanaan duratti dhugaa innaa dubbanne ijoolleen teenya kutaa jaa'inaa ganu barumsi isaanii addaan cita. Addaan citaa bulee horaa namichi harka qabeenya harki qalleessi geessee barsiifachuu hin danda'u. Nama tokkotti geessee ijoollee barsiisee bulee horaa sanittuu barsiisuu danda'a. Ijoolleen bal'inaan gadi hafan. Sababni maal jennaan qabeenya waan dhabaa wal qabatee rakkoo guddaatti lafa sana keessa ture. Adda ammoo rakkoon sun ammaa tana furmaata dhaggatee jira. Ijoollee nama miira dansaatti dhagahamu jira. Ijoollee lakkisi abbootii ijoollee barsiifatu kanaan duratti kiraa baasaa qabeenya achi fixan amma qabeenyi uummataa bifa seeraatti bifa dhugaatiin wanni kisaaree wanni uummata keenya qabeenya baasu hin jiru. Kanaan karaa daansaan deemaa jirra. Mootummaallee baay'ee galateessina. Latti tuni karaa magaalaa mootii gandaan turteetti.
gisee gandaan jirtu sani baay'ee rakkanne barumsaan ijoollee barsiifannuun manni barumsaa as keessan jiru manni barumsaa Bulee Horaa qofa waan jiruufi fakkeenya qabeenya qabu Bulee Horaa ergataa barsiifata ka qabeenya qanne asumattuu ijoolleen barumsa ala hatteetti amma immoo galata mootummaan kun illee lafa tanaa fi waaqi isa dhalee fi amma manaa fi manaatti ka baratiisa jirtu gandaa fi ganda keessatti ijoolleen barataa jirti barumsa kalee addaan kutte taqara dhadde kaani amma barataa jirti fooyyeffattee amma ijoolleen teennallee fooyyottee kalee nuti immoo wallaalcha takaate ifi hin baranne abbootiin teenna manaa hin baranne amma immoo ijoollee teenna galata mootummaa kana amma ijoolleen teennallee fooyyee dhaggatte amma bara kana keessa sababa koronaan tajedhanuuf waggaa tokkoof dhaabbatee tureera amma barumsa sallita addaan kutte san baratiisaaf itti deebitee barumsarra jirti. Manni barumsaa sadarkaa lammaffaa ifa surroo barguddaa bifti duree Zinnaash Taayachoon ijaarame rakkoo sana waan nuuf fureef baasii humnaa oliis dandamanne ijoollee keenya barsiifachuutti gammanneerraa jedhu. Ilmeen teenna qarata bayyaa dhattee baratuu hin dandeenye adoo kiyya barattee haa tokko baratuu hin dandeettu adoo tokko barattee kiyya baratuu waan hin dandeenyeef amma ammoo dhufee magaala kana keessatti bifti dureen waan kana nu mana barumsa marroo nu jaarteef amma ammoo ilmeen keenya qara bayyaa deemtee barattuulee hundi asii barattee haga 12 duudi amma ilmeen biyyaalee kiyyaalee teenan qara bayyaa dhaqiisaa fi maaf jennaan kiraa kaffalanii karaa isiin deemtu kun beezee manni isiin bultu kiraa beezee amma ammoo mana fi bulan mana keenya keessatti manni barumsaa marroo banamee fi abboo galanni ulfaatu jennee gammada guddaan nutti dhaga'ama. Waan dansaa dhaggan kayyolleen teenya mana keenyatti amaartee nu galtee karaan deemin ka manatti amaaraa galanu mana dattara mana keenya keessatti ka mana keenya nu tamaar mootummaa kana galata dhaggan. Kutaa shanii jaayyuu agarmaariin baratti ijoolleen teenya achi ala lafa dheertuu deema kisaaraani horii itti leessaa turre mirgi dhiibamaa ture amma galata mootummaa keenya manni akkanaa kun biyya kanatti jaarama seeneen jirru dur latti tulle aanaa teeti seeneen jirru nuti duraan amma kalatti tulle aanaa teete asirratti manni ganaa kan ijaarame mootummaa keenyaaf waaqalleef galata kabajaama. Namni tokko innaa rafee hojjuun dammaqee yoo waan dansaa dhaggeellee gammada yoo waan tu dhagge hirrifata nu amma nama hojjuu waan dansaa akka malee dhaggine akka malee gammadaa miira badhaadhinnaatti nutti dhagge'ama miiri dansaan lafa tana bacaa itti yoo dheebonnellee yoo itti beelonnellee duratti manni barumsaa ta keessa jiru saayitileetii beektaa didiiqqoo ilmeen teenya asii deemtee aga Bulee Horaa aga dillaatti aga tamaartu tokkoon sun wenna tamaartu mana kiraa keessa leeti mana kiraa keessa galti abbootii asii gubataa turte haadhotii asii gubataa turte faana deemti ganzaa mana biyyaatii kaffalla kutaa ja'a oli hundi as keessa manni barumsaa kutaa ja'a gadi bicha adda asitti kutaa 12 barattee kaatee gara biraa yuunivarsiitii deemuu kennaafu akka malee nutti dhaga'anti gammadi guddaan nutti dhaga'ama. Humnaa fi beekumsa qabaniin mana barumsaa deeggarsa mootummaan argatan kana jabeeffachuuf qophii ta'uu simu jiraattonni kunneen. Nuti waan nurraa barbaachise waan sila deeggaruuf nurraa barbaachisu cinaa dhaabbanneen deeggarraa kan ammoo mootummaan nu yaadatee nuuf asii dhaabeera ka caaltus nuu dhaaba innee addii qabna mootummaa keenya. Barsiisonni mana barumsichaa dubbisnes rakkoon gama baruu fi barsiisuutiin nu mudachaa ture manni barumsaa sadarkaa isaa eeggatee ijaaramuu dhabuun qulqullina barnootaa milkaneessuun cinaatti hawaasa dheebuu barnootaa qabuufis furmaata ta'a jennee abdannaa jedhan. Barnoota babal'ina irratti xiqqoo hanqina qaba. Hanqina kanaan kan ka'e manni barnootaa bakka hundaa haala mijaa babal'ateen turre sababa kanaatiin harcaatiin illee jira manni barumsaa mijaa waan ta'e hin argamneef harcaatiin illee jira kanarratti hanqinni barsiisaa illee jijjiira mana barumsaa keessatti adeemsa kanarratti turre amma immoo waggaa lamaan dura manni barumsaa kun hundaa'ee amma sadarkaa lammaffaarra dhaqqabe eebbifamuusaa kanarratti nuti baay'ee akka malee akka haalootti naannootti baay'ee gammachuu guddaarra. Manneen barnootaa kilaasii daree akkana bal'aan hin jiru. Tiitoraalii adda addaa baratuu fi ammallee haala taa'umsaatii barataan 80-70 taa'ee ta'e. Garuu amma kana walii wal qabnee bira qabnee yeroo laallu baay'ee haala mijataa nutti uumeera. Tiitoraalii adda addaa kennuuf akkasumas ammallee barataan
lakkoofsi isaanii gadi bu'ee istaardandii eeggatanii barachuuf irratti faayidaa guddaa nuuf fideera baay'eetti gammanneera. Amma baay'ee haalli mijateera waan ta'eef tiitoraalii shamarraanii adda kenna ka barattoota dhiiraallee akkasuma kennaa barattoota jajjabeessa daree dabalataa hedduu qabna waan ta'eef haala gaariin barsiisuuf amma kakka'umsa gaarii qabna nulletti toleera jechuudha. Barattoonnis deeggarsaa fi haala mijataa mootummaan isaaniif godhetti fayyadamuun rakkoo kana dura ture cabsinee bakka yaadne ga'uuf jabaannee barannee egeree biyyaafis ni tumsina jedhaniiru. Naannoo kanatti waa'ee barnootaa hin beekamu ture amma jajjabina manneen barnootaa irratti ijaaramuun kan ka'e barattoota shamarran illee baay'inaan barataa jiru. Ammallee warri heerumanii baratanillee baay'een ni jiru. Ammallee manni barumsaa kun waan nu ijaarameef si'aayinnaan namni barachaa jira jechuudha. Duraan lafa bulee horaa godinuma keenya bulee horaa achi gara kiiloomeetirii 60 geetti asirraa fageenya jechuudha. Namni baay'een sila kabaratiisaa fi fedha qabu fageenya irraan kakaase barnoota san dhaquu dadhabanii ka'anii mana keessatti kaafaneeran. Adhammoon manni barumsaa kun asiin dhufee ijaaramee jenna qaamni afeersu hundi deebi'ee asitti ammaan kan akka gaariitti barachuu hin jirre. Yeroo manni barumsaa kun asiin jirre inni nu yeroo jalqabaatee fi kutaan 11 piripaaraatooriin nurra barame garuu obboleeyyan keenya nuun dura jiran tanaan dura baay'ee isaanii barnoota iddoo fedhanu sababa fageenyaarra kan ka'e manni barumsaa bulee horaa waan jiruuf fageenyaarra kan ka'e baay'ee isaanii addaan kutanii turaniiru. Amma manni barnootaa kun erga mana keenya bira dhufe aanaa keenya keessan nu ijaarame haalli baay'een nu mijataa jira waan ta'eef barnoota keenya cimnee dubbinye barsiisota keenya wajjin wal cinaa dhaabbanne manneen kitaabaa jiranitti fayyadamne qabxii keenya akka fooyyeffannu haala gaariin dubbisaa jirra nootis. Bulchaan godina Gujii lixaa obbo Tafarii Wandafiroo uummanni Oromoo godina Gujii dhiibbaa sirnaatiin hedduu kan miidhame ta'us hawaasni aanaa surroo barguddaa waan gaaffii mirgaa gaafatee fi bittaa alagaa fudhachuu dideef qofa ajjeechaa suukanneessaan irratti raawwatamuu yaadachuun amma garuu hawaasa dheebuu barnootaa qabu tumsuuf mootummaan imala jijjiiramaa qabate milkeessuuf lafa hanqinni manneen barnootaa jirutti piroojeektii akkanaa ijaaramuun hojii boonsaan kanaa waliin jiru jedhan. Qabsoo uummanni Oromoo Gujii sirna gabboonfataa kuffisuuf taasisaa ture keessatti mootummaan dargii horsiise bulaa qonnaan bulaa barattoota hayyootaa fi hawaasa kutaa adda addaa keessaan walga'ii yaamuudhaan iddoo tokkotti nama 369 rasaasaan marga gogaa buuyyoon itti qabsiisuudhaan lubbuu isaanii sun akka darbu taasifame. Seenaa Eleshuu Barisoofa qabsoota isaanii wajji turan kan dagatamuu miti. Uummanni keenya ammoo yeroo san sodaa tokko malee osoo du'aa jiru xiiqiin dura dhaabbachuudhaan ofirraan qolachuu danda'ee jira. Har'a ammoo seenaan jijjiirameera. Jaarraa 21ffaa keessatti mootummaa jijjiiramaa biyya bulchu madaa darbu kaasuun uummata bulchisaa waliin bo'oo osoo hin ta'in beekumsaaf teknooloojiin dhaloota utubuu qabna jechuun yaadannoo Tuulaa Surroo mana barumsaa uummata barguddaatiif uummata galaanaatiif uummata Gujiitiif hojjatee yoo eebbisu gammachuun guddaan nalletti dhagamaa baga gammaddan isiniin jedha. Akka godinichaattis gaaffii hawaasni qabu adeemsaan furuuf amlee kan itti hore ta'uu himaniiru. Bara kanan akka godina keenyaatti hojii hirmaannaa uummataatiin manneen barnootaa piroojektonni adda addaa akkuma hojjetamutti akkuma jirutti ta'ee biiroon barnoota Oromiyaa sadarkaa lammaffaa mana barumsaa ifaa boruu aanaa Malkaa Sooddaa magaalaa Sooddaa keessatti aanaa Dugda Daawwaa ganda Arbichoo keessatti aanaa Bulee Horaa ganda Gaalessoo keessatti aanaa Qarcaa ganda Billiidhaa keessatti mana barumsaa 4 ifa boruu barakan nu hojjechaa jiran. Akka aanaa Surroo Barguddaatti piroojeektii horsiise bulaatiin piroojeektii barnootaa dabalatee miliyoona 19 hojiin misooma adda addaa hojjetamaa jira. Kanaafuu manneen barnootaa bu'uura jijjiirama hawaasaa waan ta'aniif ijoollee keenya barsiisuun waldorgomaa beekumsaa waldorgomaa dinagdee ta'uuf cimnee hojjechuu qabna. Waan karoorsan hojjetamee arguutti kan gammadan giifti duree Zinnaash Taayaachos manni barumsaa ijaarame kun dhaloota beekumsaan utubuurra darbee guddina biyyaa fi tumsuu akka danda'u gochuu barbaadaas jedhaniiru. የዛሬ ዓመት አካባቢ ነው እንደዚህ የመጣሁት ሜዳ ነበር ያኔ ስንመጣና አሁን እንደዚህ ያማረ ትምህርት ቤት ሳይ
ደሳለኝ baay'ee natti toleera baay'een isin jaalladhas waggaa darbee yoona gara naannoo kanaas kan hin dhufe yeroo sana lafti kun duwwaa ture amma garuu yeroo deebinee dhufnutti mana barumsaa akkana namatti tolu ijaaramee arguu baay'ee natti toleera baga gammaddan kanaafi mana barumsaan kun isin akka fayyadu darbees biyya keenya Itoophiyaa akka fayyadu gochuun jabaattanii akka eegdan imaanaa jechuun barbaada barachuun ofii keessan qofa miti kan fayyadu maatii biyyaa fi Itoophiyaas waan hundaan fayyada namni barate immoo waan baay'ee yaaduu danda'a waan gaarii yaaduun qajeelummaa fi amala gaarii barata kanaafi jabaattanii akka baratan isiniif dhaama simannaa keessan hedduu natti toleera. Baatirii ammayyaa soolaariin hojjetu kan ijoolleen mana barumsaatiin ala manatti akka ittiin dubbisaniif gargaarus gumaachaniiru. ትንሽ ስጦታ አለችኝ ማታ ማታ መብራት ከሌለ ቤታችሁ እንድታጠኑ kennaa xiqqoo barattoonni mana barnootaanii alaa bakka ifaan hin jirretti akka itti dubbisanii fi waan xiqqoo isiniif qabadhee dhufeera ifaa kana lafa hin kaayinaa galgala ittiin dubbisuu fi isin gargaara guyyaa xiqqoo aduu keessa keessanii galgala ifaa isiniif ta'a ifa alaas ta'e baasii biraa isin hin barbaadu ifaa aduu keessatti erga tursitanii galgala ittiin dubbistu. Pireezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa manni barumsaa qabeenya guddaa sammuu dhalootaa gabbisee biyya ijaaru waan ta'eef hawaasa rakkoo mana barnootaa waggoota dheeraaf qabu deeggaruu fi gifti duree Zinnaash Taayaachoo tumsa gootaniif galata qabdu jedhanii sirnoonni kana dura biyya saamuun biyya biraa deeggaraa turanii jedhan. Sirnoota darban keessatti hooggantoon biyya saamaniit biyyarraa mallaqa fuudhanii iddoo biraa geessu. Mootummaan jijjiiramaa keenya kabajamoo muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed Looreeta addunyaa nagaatiin hoogganamu haati warraa isaanii gifti duree mootummaa federaalaa dimokiraataa Riippaabilika Itoophiyaa Aadde Zinnaash Taayaachoo Oromiyaa keessatti Itoophiyaa guutuurratti manneen barnootaa dhaloonni itti ijaaramu biyyi itti ijaaramu addunyaarraa kadhatanii biyyoota adda addaarraa kadhatanii deeggartoota adda addaarraa kadhatanii kinoo haala kanaan ijaarsa gaggeessaa jiru kanaafillee galatoomaa ulfaadhaanaa jedhani. Biyya jabduu ijaaruun kan danda'amu nama baratee milkaa'a kan jedhan Pireezidaanti Shimallis uummata dheebuu barnootaa qabu deeggaruu fi mana barumsaa ijaaruun dhimma hundumaa dursee kan itti fufu ta'uu himanii Oromiyaa keessatti akkuma kana dura manneen barnootaa babal'isuun barnoota lammii hundaan ga'uuf mootummaan naannoo Oromiyaa baajata ramadee cimsee hojjetaa akka jiruu fi hojiin barnootaa xiyyeeffannoo kan barbaadu ta'uu himanii. Barnoonni waa hunda caala. Namni barate of beekaa biyya beekaa addunyaa beekaa waa hundaaf furmaata laata. Barachuun ol meeshaa guddaan boruttiin injifatan hin jiru. Boru injifachuudhaaf har'a barachuu, boru injifachuudhaaf har'a qo'annoodhaaf qorannoodhaan teknooloojiidhaan utubamuun baay'ee murteessaadha. Oromiyaa keessatti manneen barnootaa kutaa dabalataa babal'isuu bira darbee manneen barnootaa akka gifti dureen keenya nu ijaaran kana iddoo adda addaatti hojii bal'aan hojjetamaa jira. Kunaan hojjetamaa jiruuf dhaloota har'aatiif hundaa ol immoo dhaloota boruutiif. Dhaloonni boruu dorgomaa ta'uu akka danda'u, rakkoo isaa hiikkachuu akka danda'u, biyya isaa biyya Itoophiyaa ol qabee ijaarrachuu akka danda'u, fedhii fi faayidaa isaa mirkaneeffachuu akka danda'u, sabboonummaa isaa kana keessatti akka dagaagsuu danda'uuf itti yaadamee mootummaan naannoo Oromiyaa bajata ramadee kallattii hundaan xiyyeeffannoo kennee hojjetaa jira. Barattoonnis haala mijataa argatanitti fayyadamuun boruuf biyya kana gara fuulduraatti ceesisuun akka tumsitan imaanaa isinirra kaa'adhas jedhanii sabboonummaan ifuu kan danda'u dinagdee fi barnootaan akka ta'es himanii. Namni ammaan booda sabboonummaa isaa ibsuu kan qabu dinagdeedhaan of cimsuu, mallaqa qusachuu, dabtara manaa qabaachuu, of jijjiiruu, investmentii keessa galuu. Inni lammaffaa sabboonummaan keenya ifuu kan qabu barachuu, abbaa beekumsaa ta'uu, qaroominatti ce'uu, addunyaa faana dorgomuuf of qopheessuu. Inni sadaffaan sirna cimaa ta'e amma gandaatti ijaarrachuu, sirna nama dhuunfaadhaa paartiidhaa ol ta'e ijaarrachuu. Kanaani kan sabboonummaan keenya jaalalli biyyaaf qabnu, jaalalli
ofiif saba ofiitiif qabnu kan ifuun irra jiraatu jechaadha. Hawaasni godinichaas gammachuu qabu ibsachuun hooggantoota olaanoo kanneeniif kennaawwan garaagaraa kenneera. Barnoonni qulqullina qabu bakka hunda wal ga'uu qaba jechuun jilli giifti duree Zinaash Taayaachoo fi pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan durfamu imala isaa itti fufuun godina Arsii Lixaa aanaa Siraaroo magaalaa Roopittis ijaarsa mana barnootaa sadarkaa lammaffaa ifa Rooppii eegalchiisuuf dhagaa bu'uuraa kaaniiru. Sababa mana barnootaa dhabuun heeruma umurii malee fi baasii humnaa oliif saaxilamuu kan himan jiraattonni naannichaa keessumaa dubartoonni kaayyoon barnootaaf qabnu akka hin gufanne manni barumsaa dhagaan bu'uuraa kaa'ame kun rakkoo keenya nuuf fura jennee abdannaa jedhu. Kutaa 10ffaa bara 2009 fixe. Kan rakkinni barachuu dhabeef asitti ammoo hin jiru waan ta'eef rakkinni achi darbee ammoo barachuuf humni waan hin jirreef rakkinni ammoo kana ta'eef tidaarii qabachuu danda'e. Yeroo jalqabaaf kutaa tokko haga 8 asii baradhaatan ture 8tti 9 immoo iddoo biraa deema jechuudhaan anaan qophaa'aa jiru maatiin kiyya siyyeessa iyyummaa kanarraan kan ka'e bakka kaardii kutaa 8 kaa'etanii bara humni koo danda'ameef deemaa jechuudhaan anaa jiru kutaan 9 asii baname manni barumsaa kutaa 9 jechuudha 9 kun asii banamuurraan kan ka'e asuma gammachuudhaan asuma baradhe 9 10 fixe mana barumsaallee dhiyeenyatti hin qabnu waan ta'eef bakka ammas hin taa'uudhumat jedhaatan jiru kolleejjii dhuunfaa baradhe siyoosii immoo dhiyeenya kanattis manni barumsaa dhabamuu kan irraan kan ka'e qabeenya irraan illee kan ka'e siyoosii sanis qoratamuu hin dandeenye haga ammaa manattan jira sanirraan kan ka'e gaa'ela raawwachuus danda'eera. Galii biraallee waan hin qabneef qonnumaan ijoollee kana kan barsiifatan ijoollee kanneen gara magaalaa iddoo adda Shaashamannee fidanii barsiisuu waan dandeenyeef manni barumsaa kun asitti banamuun isaa faayidaa olaanaa faayidaa guddaa akka magaalaa kanaa qofa osoo hin taane akka maabaasii kanaatitti carraan manni barumsaa kun argameef baay'ee gamnatti tola. Hawaasni naannoos ijoollee barsiifachuuf osoo fedhii qabanii sababa hanqina mana barumsaa fi ijoollee isaanii barnoota addaan kutanii manatti hafuu dubbatu. Kanaan dura dukkana keessatti akka badaa keessa jirra karaa daandii karaallee waan hin qabneef deebee mana barumsaallee gahaa waan hin qabneef barumsa amma biyyanaa yoo xumurre naannoo biraa ijoolleen teenya dhattee deemtee barattee waan hin dandeenyeef aqimiillee ammoo deemsifnee waan barsiifnee waan hin dandeenyeef ijoolleen keenya walakka kutaa tureef kun alla waan carraan kun nuu ga'e gammachuu guddaa ani kiyya deeffadha. Duratti ijoolleen bisaaniin deemaa biyya biraatitti rakkina abbootiin dadhabinna abbootiin waliin miidhamee ture. Amma rabbiin galanni haa ga'u asumatti argamnee carraa akkana argannee rabbiin galanni haa ga'u baay'inaan gammachuu guddatti nutti dhagama maatii keenyallee abbootiillee. Sirna kanarratti haasaa kan taasisan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas kitaaba ida'amuu ofiif barreessan misoomatti jijjiiruun dhaloota barsiisuuf akka oolu hojiin ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed hojjetan egeree lammiileef abdiidha jedhan. Muummichi ministeeraa keenya Dr. Abiy Ahmed looreesni nagaa addunyaa kitaaba ida'amuu barreessuudhaan kitaaba ida'amuu sanirraa immoo gurgurtaa kitaaba sanirraa mallaqa argame hunda manneen barnootaa akkanaa akkatti ijaarramaniif kennuudhaan waajjira giiftii dureedhaaf kennuudhaan akka Oromiyaa keessatti barnoonni babal'atu kitaaba ida'amuu sanirraa ummanni keenya kan biterraa deebisee akka fayyadamu gochuudhaan seenaa guddaa waan hojjetaniif ummata keenyaaf jaalala qaban waan agarsiisaniif guddaa galatoomaa ulfaadha jechuun hin barbaadu. Hojiin barnoota irratti giifti duree Zinaash Taayaachoon hojjetamaa jirus seenaa keessatti kan jalqabaa fi kan irraa baratamu waan ta'eef mootummaan naannoo Oromiyaas muuxannoo sanaan hojii bal'aa hojjechaa jira jedhu. Barnoota irratti hojiin kabajamtuu giifti duree keenyaan jalqabame Oromiyaa guutuu irratti jijjiirama guddaa fidaa jira. Xiyyeeffannoon kanaan dura barnootaaf kenname baay'ee laafaa hojii baay'een kan harkifataa ture. Mana barnootaa tokko xumuruudhaaf waggaa 4 waggaa 5 yeroo tokko hanga waggaa 9tti kan fudhachaa ture. Giifti dureen keenya bara darbe Oromiyaa keessatti
manneen barnoota 4 jalqabanii ji'a 7 keessatti xumuruudhaan akka tajaajilaaf oolu gochuudhaan boqonnaa haaraa nu barsiisanii jiru. Akka piroojeektiin ji'a 7-8tti xumuramuu danda'u, akka piroojeektiin yeroo gabaabaa keessatti tajaajila uummataatiif ooluu danda'u hojii qabatamaadhaan nutti agarsiisanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaas kanarraa barachuudhaan bara kana manneen barnootaa karaa 147 ta'an Oromiyaa guutuutti haayiskuulota, mana bultii barnoota addaa fi iddoo barnoonni addaatti kennamu mana bultii dabalatee tajaajila kanaaf oolu ijaarsisuu irratti argama. Kun kan giiftii duree irraa barannedha. Kanaaf hojiin amma asitti har'a jalqabamu kunis ji'oottan 7-8 dhufu keessatti xumuramee tajaajilaaf banaa kan ta'us akka ta'u isiniif mirkaneessaa. Humnaa fi beekumsa jiru walitti fiduun mana barnootaa jabeessuun akka qabanis hawaasa naannoof kan dhaaman pirezidaanti Shimallis jaalalli biyyaa fi guddinni kan mirkanaa'u barnootaan akka ta'e dubbatu. Addunyaa irratti dorgomaa ta'uuf barsiisonnis cimina isaaniin dhaloota utubuu itti fufuu qabu dhaamanii. Kennaan adda addaa gammachuu fi simannaa ibsus hooggantoota kanneeniif jiraattota naannichaan kennameera. Waajirri giifti duree bara kana naannoo Oromiyaatti manneen barnootaa sadarkaa 2-4 godinaalee Oromiyaa Arsii Lixaa, Aanaa Siraaroo, Shawaa Lixaa, Aanaa Amboo, Wallagga Lixaa, Aanaa Yuubdoo fi godina Jimmaa Aanaa Xiroo Afataatti kan ijaarsisu ta'uunis himameera. Baajenni manneen barnootaa waajjira giifti dureen naannoo Oromiyaatti ijaaramaa jiran kunneenis birrii gurgurtaa kitaaba ida'amuu ministeera muummee Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmediin barraa'ee irraa akka ta'e himameera. Bara darbe naannoo Oromiyaatti manneen barnootaa 4 waajjira giifti duree Zinnaash Taayachoon ijaaramanii xumuramanii hojii baruu fi barsiisuu eegalaniiru.